kan qilleensi sooraa albuudaan badhaatu, kan bishaan taliilaa bosonaan gabbattu, yeroo hunda magariisa hundumaan bareeddu, ilmaan kee ni beela'u kee orminnaa nyaatu, maafitti taadhomtee maaliif hin finciltu? Kan durgoota deesse har'oo nima seente, Oromiyaa boontu deebii isaan allaattu. Jireenyaa duriidhaa bara abbaa gadaadhaa, bara gadaa milbaa, bara michilleefaa, bara ilmaan kee tokko eenyumtuu hin goobanne, gootichi ilmi kee bara milbaan duule, Faasil jalaa duunaan bara bashaan dheesse, bara birmajiifaa, bara Oromoon boone, Oromoon gamtoomee diina rifachiise, seenaa boonsaa qabdaam Oromiyaa dhageesse. Oromiyaa boontu ati irraanfatte, isa durii dhiistee kan dhiyoo yoom kaaste, dhiira deesse miti dhalaan kennaa duulte, Oromiyaa dhiisnaan habashaa fuutaate, kan boodatti duule hiddasaa hedate, maqa dallaa keessaa Minilikiin baaste, Oromtittiin warqituu gootittiin lagasa ceesiste, sababatti tahee ilma sheeyyuu dhabdee gumaa madee baasuuf himanoon duulchiste, maqa dallaa irratti mootii habashaan biste. Kan bara dargiif bara Hayilasillaasee seenaa boonsaa qabu gootonnati deesse. Oromiyaa yaa biyya Oromoo, goonni kee baay'eedha bahaa dhihaanis jiru, kaabaa kibbaanis diinatti geeraru, kaan siif wareegamanii kaan lolachaa jiru, warra akka Taaddasaa akka Lemoo Qilxuu, warra akka Maammoofaa lakkoofnee hin finnu. Oromiyaa boontu kan durgoota deesse mee maaloo sin gaaffaa har'a nima seente? Oromiyaa garaan haadhaa burree keemmoo irra darbaadha, baay'isee dhibaadha baay'ee nama raaja. Ilmaan siif hin taane diina sitti horan akkamittiin deessa, deessee maaf guddista? Maqa nyaattee ilmaa kan garaaf bitamtu, albaadhummaa isheetii kan daftee dedhoomtu, lammii ishee kan gantu, kan safuu wallaalte, Oromummaa dhiistee alagoomuu feete, gurgurtuu maaf deesse, deessee maaf calliste, maaf irratti baatte? Oromiyaa boontu kan durgoota deesse homaa deebiin qabu har'a hoonima seente. Oromiyaa boontu gootii ati deesse muratee ennaa ka'u, diina harkaa si baasuuf ennaan ni falmatu, kaayyoo bilisummaaf bosonaa baroodu ennaan ni falmatu, qawweedhaan lolatu, dhiiga isaa lolaasee lafee isaa caccabsu, diina isaa injifatee lammii gammachiisu, jidheessati deesse ennaan ni si ganu, alagaa gurmeessee ennaa sitti duulu, maaf irratti baatte gadhee yoomiif kuulu? Kan Oromiyaan deesse yaa sabboonaa Oromoo, kan Oromiyaan deesse yaa sabboontuu Oromoo, diinnennaa si xiichu karaa bahaaf goroo, akkamiin callista hin ittistuu roorroo? Kaan hojii ari'amee ennaa burjaaja'u, kaan ennaa hidhamu ennaa dho'atamu, reeffisaa gatamee karaatti harkisamee, foonsaa sareen nyaattee lafeensaa qaqamu, biyyoo biyya abbaasaatti awwaala dhorkamu. Yaa sabboonaa Oromoo siifis gaaffiin qaba, yaa sabboontuu Oromoo siifis gaaffiin qaba. Kan Oromiyaan deesse lammii eeboo dhibbaa, attamiin obsitee diinni sirra sirba?